Maal godhamti? Buna danfisee fi kunoo. Daawwattoota kooti bal. Kun eebbaaf beekoodha kun. Ragaan siniifaa. Maaltu nagaa sirriitti gaafadha malee wanta kana fakkaatu. Akkam walta nagaa keessanii maatii eebboof beekoo nagaa keessanii. Nuu jira rabbi taatu buna danfisnee shaa gochaa jira. Ixaana aarsannaan boba'an hodii deelaati. Isa eeggadde mana koottaatti dhufte. Maaltu maal ta'e moo mana keetti? Ixaanni shiyyuu naaru naari. Ankoo moo aaruu keessa ba'ee boba'i. Hirrite akka ittiin boba'aa. Gaafa kuukisinaa deebitee jirti. Kuukis sana garumaa firraa fuudhee. Maal alaabaan walirraa fuudhee? Moo atis nyaachuu barbaadanitti moo achitti hammafattanii akka? Duruma akka deemuu barbaadde jechuudha. Maaliif deebisee darbine? Maaliif faana ariiteen gashuu garaa qabaatte ariitee kana. Ani ko fuudheen dhagaa yeroo isheen jettu indoom daftee ariiteen agarsiisti kana aarteen een callise. Isa dhugaana gubanii baadiyyoota dhugaana gubanii garuu abbaa eebbuu jedhaniitti ijoollee jedhaniitti namanii dibit maatii ishii balleessan wali kunoo dhugaa dubbatan. Dhugaa dubbatte dibit maatiin maa balleessan hin nyaatanii maani ela kasala qabsiisuu waan hin ta'in hin jiru. Garuu isaa nama deebi'ee. Babiraatiin immoo dhufe. Akkattiin na gubdee garuu immoo buna nan danfisee hodhu. Daabboo kostinaa ilaali daabboo ani eelee biddeenii keessatti hodhu jira. Mucaasan kan qabu. Isa amma maala godhadhasee gaadaraa akkanatti qabamu. Alumatti gadi waamee taa'ee irraa galcha. Dabaddabee kunu. Ani dabaddabeen beeku. Ijoollee daabboo nyaadha. Oolaa kunuun sun affeerreera. Manuma namaatti mana namaa. Daabboo habashaa nyaadha. Daabboo faranjii nyaadha. Daabboo koo akkamitti ilaaltere? Daabboon kee baay'ee bareedaadha. Abbaan kakuutu deebisee. Innoo quufeera. Siluma quufa. Buna eesseera gana boosettiidha yeete. Komeetti moo boosetti? Boosettiidha otoo buna namsine oduu waan dhuftee nu qabdaa. Alatti buna dabsin jedha buna kunoo argaantu miti buna buusuufanii bara. Akkamitti akka jetta jira. Nugdu. Maskalli galgalli waaqni qabu dhanbaa. Garmalee qubna jira. Har'a akka biyya keenyaatti guyyaa ekeraa jedhama masqala buli. Guyyaa ekeraa? Ekeraa jedhama ekeraa. Bormoo addaamoo jedhama gaafa ekeraa gaafa addaamoo akka aadaa Oromootti. Gaafa ekeraa kan maal hojjetama? Gaafa ekeraa taa'een taphaa. Yaa Rabbi irsa dubbii koo dhaga'u naa godhu. Irsi koo yeroo hundumaa naa dhaga'u. Ameen. Irsi kee yeroo hundumaa si haa dhaga'u. Ameen. Waan ati jettee galan didi. Ameen. Kottos taa'inaan asaa ta'u. Ameen. Kottachi taa'inaan achaa ta'u. Ameen. Kottu ciiseenaan haa ciisu. Kunuma. Kootu hojjedhanaan haa hojjetu. Si jalattis jedhee leellisu. Ameen. Si jala dubbate. Mormiin kee ilaanii dida. Kun akkasiidha. Ameen jedhami. Ameen. Akka kee garuu sanatti bal'isi. Ameen. Na jalan didi. Ameen. Na jala deebiin deebisee. Taa'ennaan taa'e. Hojjedhannaan hojjetu. Hojjennaan kun naa ajaja. Kun afaan waaqa. Waaqayyo kana sirratti haa raawwatu. Ameen. Ta'ee. Argitanii warri dhiiraa koloneeffatamuun jaallatanii harka kennu hin barbaadanii nu garuu humna waan hin qabnee fi kuna waaqatti du'aa godhanna dhaalootii godhanna waaqni immoo waaqa dadhabootaati. Mitiire nu dhagee. Amsaaluu biras qaqqabe. Maal jaarsa kee dheesii kadhadhe. Ameen. Kuna amma buna isa tokkoffaa buusaa sii kadhadhe. Ameen. Asin deemaa yoo ati jette sin didin. Ameen. Taa'ee ijoollee haa eegu. Ameen. Sagalsitti dawwalee sin dhiphisiin. Ameen. Dhaqii haasa'e siinaa eegu. Ameen. Dhaqii viidiyoo hojjetu siinaa eegu. Ameen. Si mana keessattis piraangii si haa hojjetu. Ameen. Si haa boosisus. Ameen. Bakka.
Kami amin jani kami di dura. Amin jani jaalatti na liqimsiif. Si abochi suko. Oda jaalatti na liqimsiif. Rangi kya bonjira ka. Rangi hojjetamne bonjira. Arma yoo kana reebee ka'ee rangi naan hin jenne bichaadha. Dhugaa maal godhareen boo warra dhiiraa koo nu Maal maal kaameraa jibbitu meesti mee xiqqoo misha. Kaameraa maal? Waan odeeffamu hin jiru waan. Maal miti? Waan gaashaa otoo waan odeessu qaban. Waan gaashaa. Waan nama barsiiftan iddoo of keessaa qabdu bar. Garuu gadi baaftanii dubbattan maal? warra dhiiraa ka. Warra dhiiraa waan siireesii barbaadu nunu waan siireesuu hin barbaadu. Waan nama kolfisiisu irra keessa wayii barbaadu. Maaliif dhiphachuu hin barbaadu kan kolfinee dabarsuu barbaadu. Ni jira. Jaalala abbaa ishee. Egaa an nagaa gaafadhee irraa garuu ijoollee fi Oomiyyuu keessattiyyuu. Damashuushota nagaan waaqayyo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii. Kabshaan achitti of ilaalu. Hosh kakuuko. Damashuushuu waan taateef jechuudha. Gaafuma buna dhuguutti jirra buna ayyaana masqala barii dhugaarraa. Garaan sulbaayiraa hanqaaquu nyaanne rasa muka ilaalanii miti maali? Isa laaltaniittu isa dhukkeen namarraa keessi laaltaniittu. Egaa akkas egaa maal jenna ribee? Isaan hanqaaquu garuu as jala sinii kaa'ashi linkii isaa jala sinii kaa'a. Isaan hanqaaquu jechuudha isaan hanqaaquu fi naalaatti hanqaaquu isaa fuutee firiijii keessaa fuutee naalaatti dhaqaatu ilaala. Tole? Abbaa kakuu kushaa firiijii keessaa fuutee naalaatti isaan qaammeetti jira. Isin mana hin jirre? Inni qaammeetti hojjetame mana jiran tara maala? Qaammeetti hojjetame? Qaamme. Qaamme? Qaamme keessa hojjetannee ramoo jira. Moo oskeen hojjedhee ani koo icciitiin koo gadi ba'eera. Icciitiin koo gadi ba'eera bara. Ani qaamme keessa hojjedhee kaa'eera mana kana keessa. Ani maadam beeka. Ani haadha bibbaan gaafadha. Waan achi keessa maal Ani waan isheen dubbatu walitti nu naquun walitti nu naquufi. maal walitti naqoo dhala godhu? Waan jiraan hin beekne akkamitti barte ati? Maaliif firiijii keessa dhalatti baaftu nan ilaala? Miti qabattee? Qaammee ta'us akkamitti barte? Isuma kaleessaa seenu yoo ta'e isuma Bisi kaleessaan seenne. jedhamee kaleessaa seenu yoo ta'e. Seenne kaleessa. Lakkiinis. Qaammee fana jedhame. Qaammee hojjetame. Firiijii keessa baaftee dhalatti saduma baradoo keessa. Maaliin talaku maaliin talaku? Bobak. Bobak. Akkamma. Bareedu. Kakuuko. Bana argatteetu sila. Akkasii. Maskooti bane. Qabee fitti fitti kottu. Video nama. Buna shaayyuu seeraan. Neerraa. Maal ijoollee waan ta'eef. Neerraa maal ijoolleetti waan ta'eef. Jeeqamnee kakunnu jeeqxee buna seeraan hin dhugu. Yeroo baay'ee haadholii nama fakkeenyaa fi indoom cimina keeti malee cimina keenya malee haadholiin ijoollee qabdee intarneetii irra turuun maal jechuun amma akka citu. Garuu salphaa namatti fakkaatu danda'a. Namootaaf amma salphaatti fakkaatan iddoo waan keessa oolu takka waraabuu hin jedha. Amma fakkeenyaaf namni tokko dhufee sheerii naa gochuu didde jedhee ansi naa rabsu jira. Akkas naa gochuu didde jedhanii an namaa baaran jiru. Sheerii dhiisituma sheerii illee takkaanuu keessa seente sheerii gootee waan ta'eef garuu immoo namoonni tokko amma fakkeenyaaf
viidiyoo fa'aa biyya keessa jirtu miti maal nuuf hojjettanii nuun ergitanii jedhan jiru fakkeenya biyyaa fa'aan jedhan jiru garuu ijoollee faana hin cimu baanii hojjechuuf jechuudha dhugaa. Viidiyoo naa hojjedhu naa ergii warri jedhan faatu jira. Baay'ee cima laata baay'ee cima jechuudha maaliifi cimina namaati malee gadi ba'uudhaaf ijoollee akka qabachuu qabda ijoollee namni sii qabu jiraatu fakkeenyaaf jechuudha baay'ee cima. Ani waan keessa oolu natu beeka warra waan keessa oolu namaa beekamti ol fuudhanii nama ijoolleen jechuudha awwaashiin sammuu nama dabarsuu amma geessutti nu ndoomu hojjettuu hin qabnu malee hojjettuutti murteessan kun maali baay'een isaanii ko beeku warra ijoollee warri guddisan jiru miti ijoollee warri guddisanii ijoolleen Itoophiyaa ijoollee achi tokko guddisuurraa ijoollee Itoophiyaa 10 guddisuu wayyaa warri jedhan jiru. Garuu ijoollee waan achittis ijoolleedha asittis ijoolleedha amalli ijoollee tokkumaa jechuudha. Garuu asitti yaa'u ijoolleen keenya hin qonottatamu achitti qonottatamu malee achitti ittiin bu'aamu rukuttuu umaan jettuu yoo iyyan faana iyyitaa maal jettee si maraachu jechuudha warri achi isheen asii garuu hin qonxatamti hin garafamtisi. Kana malee garaagarummaan ijoollee waan qabde gadi hin gadhiistu mataa si dabarsiti. Anyways waan tokko sin eebbisnu gaa argaa eebba dabarku maal odhiisi ani haati koo jechuudha dura jechuun eebba miti ijoollee godhatee waa ijoollee baruumo ma akkasi dabar ijoollee godhadha waa ijoollee baraa'u jedhaan jira bara eebba miti kun qol daa amma fakkeenyaaf dayii arge gwaa namaan jedhan namaaf eebba namatti fakkaata dhugaa waaqa eebbadha si ilama fakkeenya si kenniin itoo jedhame kun abaarsa ajaa'iba miti qol garuu gahii argii yoo jedhame ingeessaa hin heerumtaa mucaan deessaa amala ijoollee sana barta kana malee waan biraan jiru ko itoo amma hin gahiin argiin jedhame abaarsa miti kun jama abaarsu hin argiinaa jedhama ani ammaan meeqa mallaan jetti jechuudha dhugaa rabbii harmee koo mallaan jetti ani ammayyuu otoo biraan geenyatee waa'ee ijoollee hin baru waa'ee haadhaa hin baru akkamitti akkan guddadhe hin baru garuu bira geenyaan hin argi. Kanaafuu namni kamu dubartii kan ta'e kamu ijoollee dahee waa'ee ijoollee baruu qaba. Sinifaalaa ta'uu. Dabalee sinifaa kennu. Lakku sinifaa. Kanaafuu naafaa kennu jechuun nama argee miti lammataa naafaa kennu. Amiin sifaa kennu. Kun amma ijoolleedha. Amma araruunis hin ta'u. Akkam nu godhaniinis hin ta'u. Kan dhabee boo'u moo jira. Utumaan argadheenis faana kiu jedhi kan jedhus jira. Ani amma fakkeenyaaf ani immoo jechuudha. Karaa gama kiyyaa akka fudhadhu namni fakkeenyaaf eebbuu beektan yoo arras baay'inaan namoonni baay'een seenaa eebbuu ni beektu namoota tokko ta'e malee jechuudha. Garuu eebbuu sa'aatii 24 siree irratti gaafan argu ana ta'uu kooti dhaabatee deemuu hin jedha. Maaliif jettee baatee dhuftee si jimma achuma sirricha irratti ilaaltaa maaliif kana jalaa waan ta'uuf maal odoon da'uu baadhee jedheera. Saduqa. Inni maal jedhama? Bakka yeroo baay'ee maal odoon da'uu baadhee oduu mana keessatti affeera ta'e jedhee. Namni kana miti namni ijoolluma fayyaa guutuu taate yeroo hammaattu iyyuu too itoo natti affeeratee kan jedhu jira shuma fayyaadhaan. Kanaaf inni kunis hin jedhamu yeroo baay'ee fayyaadhaan hin jedhamu. Karaa gama biraan waan inni gammadu beekamtii naa kenna ta'e sinin non labarsi. Eebbuun iddoo jiraachuu bartanii hojiidhuma koo edeleen hojjedha malee waa'ee intarneetii beeku karaa tokko namoota nan labarsiiftee agalata. Ai waan ta'u wanta waa'ee namaa gaarii. Kakuu koo bareedduu koo. Kakuu shawaa koo bareedduu koo. Nagaan nuuf oolaa nuu turaa bakka nagaatti